Kan alas siguro nga daw. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naga fayya keessanii jirtanii jiru jigeessa maal fakkaata ijoollee keenya. Seentanii baga seentan baga jiraattan. Warri aangirii darbu kun sila maa hinaaftan si. Warri aangirii darbu kun maal isin goone. Hinaafaanaana. Hinaafaan hin barbaachisu. Jarana hinaafaan hin barbaachisu. Amma kun barri kan bara Oromooti, bara tokkummaati, bara jaalalaati, bara tokkummaa waan taateef hinaafaan hin barbaachisu. Kanaafuu warri naffaa hidda keessan qabne, warri tokkummaa beektan, warri jaalalaa Oromummaa fi warri jaalalaa isa borummaa beektan shira godha koota hin taphannaallee. Warroota akkasii kana qofa fayyina. Warra akkasii qofa barbaanna nuti. Waaqni hinaafina boo nutti hinaafina. Warra biltiginnaa hinaafina. Warra biltiginnaa hinaafina. Barri kan Oromooti, gadaan kan Oromooti jedhama. Okay? Hinaaffaa biltiginnaa baartii dhiifnee jirra. Qalas. Warri biltiginnaa baartii haa gubatu ganaa garaan isin gubata warri gara malee deeggaraa jirtan ganaa garaan isin gubata jedhan. Hinaaffaa dhiisaa nama fakkaadha. Akkana galatoomi Sumayyaa binti Muddiin Musaa maal jechuudha? Mandii jechuun maal isa? Kanaafuu shee godhaa. Shee godhaa koottaa. Biltiginnaa baartii guboon nagaraa gubnoo barbaanna. Jarru gubatte yaake. Rabbi jarru gube. Ani kan jedhu sila maa hinaafa namni si. Maa hinaafa? Inni hinaafina jedhan. Abaati maaliif shamarran maali? Fakkaata. Dhiisa boo namni gisee hedduu kun mee amma si. Maashaallah jaa maashaallah jaa. Akkasii miti mee amma macaa kana gaafadha na beektam dheertoo ki. Na beektami. An dhiirami garuu na beekta. Beeke na beek amma isa gaafadha mee dura shakkii irraa qabda amma dhiira mul'ama. Sirri bareedaami waan bareeddu. Laasanii fi mita boo akkanumatti shakkiliin kee dhalaa. Shamarran babbareeda waan ta'aniif. Dhalaa shakkiliin kee dhalaa fakkaatti gisee hedduu nan jedhani beekta. Inni qaanfadha amma mee itti mi yaa'anii nagartee jetta. Waan biraa osoo hin taane bareeduma kee kana qalbii fuudhe beekuu fi qabda lalatis. Laalaa sanii walla sanii miti. Sanii fi miti. Ujoolle mee eenyu kedhasa? ورب الكعبة إيه جزء دوس نتمجرا أن الإيرا أن يكون نما توسي أن كيف يعني سلا ما مجان كون إيرا تون شكتاني سلا نما توسي في الرقابة تكون نما يعني جانا فود أن مجان إيرا مجان كتشلي جانا نما جيكنا أوكي شرقورا كوتا شرقورا ديادا نكبنا ديادا مالي بيتاني نما تكوتب كونا إني هنا فقرو يوهان نما دبنا نما دقندم ما نما جد أكا نما كي أكا نما تكوت akka nama Oromoo tokkotti gandummaa gandummaa waan jedhamu sheemna garuu ati nama tokko yoo dhuftee waa tokko dubbatte namni gandummaa siin jedhu. Gandummaan beeyna Oromummaalee. Oromummaa tokkummaa jedhana. Ismaayyoo Muusaa banne beeyta. Ismaayyoo Muusaa Harariidha. Uummata hojaanii inni Harargeedha. Baga dhuftan caaltuu bareedduu arsii baga dhuftee mijatti. مجتي السلام عبد الله لايف هذا سيرجو جرام بدأت الليرة كنافو توكم ممكن نولي توكم ما نبار باكي سجرنا هنافا فايدان كاب وري هنافا لالون دقيفتون بلتقنا بارتي هردفون أكو متأتي
Dimokiraasiidha nama hin galchu. Okay? Kanaafuu warri hinaaftanii warri waan akka mararaa guddina fa'aa jeetan jaran hinaafina warabbal kaaba Oromoon tokko taate hinaafina as dachaa wal dhageeffadha yaaqi. Maal taatan sin itti miyaabo. Walaa dhageenyu waliin tuffatina tuffiin barbaachisu Oromoo ta'e bareedduu isin jaalanna. Kana Gandummaan nurraa haban. Gandummaa waa'ee gandummaa isa jedhu kana ammoo alaajaan binurraa godha. Nuti Oromummaa waa'ee Oromummaa irra dubbachuudhaaf dhufne malee waa'ee gandummaa ofatuu fi miti gandummaa sammuun beeknu kaleessa sar'as jechuudhaaf duras baruuf hin teennu. Kanuma dhugaan jirtu waan isin beekuu qabdan. Kanuma. Akkasii gurra isin calaa isin hin kenna. Gandummaan wallaahi mee nama waan gandummaa dubbatu amma gandummaan akkaataa qabdi jedhan beektan. Ka ammaa kun immoo namarraa Oromoorraa isin fageessa jedhan. Warri yeroo ammaa kana hayyoota jeetan warri paartii bira yaani abbaan barbaade paartii fidhaatu haa deeggaru garuu yeroo namni waan abashaa haasa'u nama arrabsina ijoolleen jimmaa rabbi sodaadhaa nama arrabsina. Namni hayyoon kana dhufee waa'ee yaani waan abashaan akkana jedhe yalatti dhuftee nama arrabsina. Namni isinitti rifataa jiran nuti Oromoodhaa wurtaa akka waliin finnu bakka. Oromoo wurtaa akka waliin fidu tokkummaadha. Kanaafuu nama arrabsu dhiisa. Abbaaf tan deeggaraa barbaadan abiyyi deellee deeggaraa. Ka abiyyi deeggaru dhugaa isinitti himnu jimma qofaa miti. Arsii keessa biliyan, harga keessa biliyan. Uma jira garuu akka keessan kana afaan bahee alaabaa lumuxii hidhatee naman arrabsu. Ijoollee teenya walaa kabajnu. Inni kabaabar. Oromoon safuu qabdi safuu beektis abiyyis kenna. Kenna gurtaa qabuu hin dandeenye jedhan. Kenna hundintuu nuti Oromoo harka wal qabannee biyyattii wajjin guddifna guddanna jennee yaadu jirra malee wal cabsuudhaaf gandummaadhaaf wal arrabsuu miti. Isa kun kuulloo jetta isa kun gadabo jetta ta'uun qabu. Dhugaan isin jiru kanuma gurra isin caloo. Uuma fedhallee ta'u gandummaan nurra hin deemtu beektan yoo amma madaalli laaluyyuu nuti ilmaan akkasii miti nuti ilmaan gandaatii miti gandummaan baay'ee nama jibbisiifti. Nama dhuunfaa ilaa kan dhufee waan aan jedhe dhukkee irraa kaasa. Isini galami gowwaa akka uummanni baanu hoolota waan aan jedhu anatu firaa deebisa ani isinirraa deebisa. Dhiirti arsii qalbii nama fuuti. Akkasii miqaashti. Kanallee hin jaalanna. Dhiirri Oromoo hundi qalbii nama fuudha. Shamarran Oromootis. Shamarran keessattuu shamarri tanillee shamarran arsii qalbii nama fuuta. Kanuma barbaaddanii kanallee magandummaadha. Dhiisaa gandummaa jedhani. Akkas diree gandummaa arsii. Garaa nu gubanii bar. Sabboonaa walloo la. Kun gubatan qabu jedhan tokkummaa. Meelaa laa warra duraan amma kakkaan gaasaa fa'aa akka duraan namni ol fuudhee hooyi jennee filoo isaa guddifnee fi samitti dabarsinee irra gaddeebee ganamee akka diqqaate gartanii ni qaanfataa bar waan gandaa sa'uun bakka nama jibbisiisa dhugaa rabbi nama jibbisiisa nama baay'ee tokko nama dabbara akka ta'e na dabbara jira wallaahi lazii sabboontuu sabaa Muktaar Abbaa Mustafa ma abbaa abbee maqaan qabu maqaa akkasuma maqaan Oromoo kun baay'ee namatti tola. Maqaan Oromoo kun Muktaar Abbaa Mustafa jechuun amma yaani Abbaa Mustafaatu maqaa Abbaa Mustafaati. Akkana jechuun Oromoo ta'e naannoo Jimmaa kana warra naannoo yookiin Jimmaa kanatu akkana hedduu. Wallaahi. Abbaa Ibaloo Kajaan jechuun akka aadaa naannooti. Maqaa abbaa fi abbaa fi jaare. Akkasuma jechuun aadaa naannoo waan ta'eef. Mee wallaahi. Akkana jira aadaan uummanni Oromoo kun bal'aa waan ta'eef aadaa gargaraa qaba. Shawaaleen aadaa mataa fi qaba. Walloolleen Arsiileen Harargeelleen kanaafuu maaleesh kaabiibi maafi mishkila. Nutti golfina. Yaasiin gaboote moo yaasiin gada boote boote. Akkana laal. Kana faalaa fi namaa kun malee. Tokkummaa uummata Harargeedha baradha. Harargee agartanii mi? Osoo manni akka waan dhuunfaatti harkaa qaban jarana hin hinaafinaa warra balkaaba. Hin hinaafinaa warra paartii biltiginnaa ta'e. Uumaa fedhallee ta'u namni Jawaar Muhammad moo hin jiru. Jawaar Muhammad nama uummata Oromootiif rabbiin gad erga waan taateef hin hinaafina. As dachaa nu fakkaadha. Nu deeggaraa bu. Jawaar Muhammad hoggaa jennu gandummaan seenaa ammoo inni ka Arsiiti jettanii inni ka Oromooti. Wanti isin beekuu qabdan jechuudha. Abiyyis kenna innis kenna. Nuti nama biyya san gara duraa oofu barbaanna malee yookaan wal cabsuuf walirratti duula banuudhaaf miti wanni isin nu beekuu qabdan asuma gurratti isin calaa isin hin jenna dhiyaadhaa yaada keessan nu barreessaa.
cha shamarran qorroo goggoisa jira maal qaba so burcuqqoo bishaan keessaa guutuu harka jira kun irra laallan kaa yeroo gabaree fakkaatan yeroo ammaa kan harka shamaraa maan bishaan keessa oola akkana kana rakkoodha wallaahi qorra kanallee sila yaakiin maal isin kun qorruu isin amma kun amma dhugaa rabbi amma jannati amma te suuraa jalmaroo rakkatte hojii amma haasonni kenna kun hojii miti haasonni kenna kun isin taana jechuudha namni mirga qaba demokraasiidha ani waan fedha ani asitti amma naaf dalagaa jechuudha maaltu si gami waan fedha se nama qeeqna nama qeeqna wallaahi nama qeequn haraama ijoollee loliin kaati namni liibiyaa obsa qabaatu barbaachisaadha sila ta'eef abbaan fedhe so waan fedhes ta'uu rakkoon qaba yani lolu nama lumkiyya dhugaa rabbi dubbachuuf irra laalina jechuu kooti anis aliyyi amaanoo dhugaarraa fi qashti abdallaa naasir obsineet oromo gifti beba naanaat waan maqaa nama garii wallahi natti na dhubba ani duraan biyyatti illee nan taane inni na beeka yeroo daa'imman biyyaa bee barumsi yennaadha rakkoodha مدينة وسي استغفر الله وسي فكر يا رسول انت لا بتع تج وان بيقول في قول وجول لما قلت دابر جل الله مشان كن غيرهم بيت مال لما قلت انا ما يدن كنت ركون قبو نور لا لنا انه تقول مالك تقف دابو سلام Komanti nama kulong kole merti ini arsi harre selalu jatuh sun dirtu di si makan sama Islam makan. Alhamdulillah lanin sah. Wana kasih maafi muskila namni waan fedha hajab namni waan fedha hajab wanni namni beeku qabu namni waan fedha hajab namni nama arrabsu jira abbaan fedha hajab saneen ilmaan gandaa jedhaniitu maan bira taran malee rakkoon amma yeroo ammaa kana keessa namni ummata namni hayyuu oromoo qabe amaara caalaa namni arrabaa nama kenna qabe amaara caalaa ijoollee warruma abichuu deeggal kunaam jiran jarana fayyaa qabdanii abiyyi ahmaduu useetumaan taa'u jira akka irraa buuhedu beekee jira isin galatan dhabina warabbal kaaba galatan dhabina innuu beekee jira akka irraa buuhedu beekee jira sinii galaami innuu irraa bu'ada kanaaf galatan dhabina naman arrabsinaa wal kabajaa oromoodha nuti oromoodha isinillee oromoodha mee amma kayaad jawaar mamad ganaa wannaa deema ganaa jimmallee dhaqa marara guddina faallee ganaa jimma dhaqa ijoollee jimma marara guddina gaaf dura jimma lafan qabnu nama mallee jedha jettaniimi mararaan bakka maraadha jedhan bakka maraadha akkas jechuun isaa haa namni kaka'uuf malee hammeenya fi miti isinii galee qubaadha abdoo shariif salami jedha salaam waalaikum salaam nagaa fatimu salaam gowwaa nama akkanaa kanneen maal goona reessa kana fayyaan tun garagaratti nama horatti kaawaa wal bira kalla sobduun sii bada waa takkan beektu naman amma dhuunfaan arrabsitami dhukkee sirraa kaasasi dhuunfaa taanan maafi mishkila arraba taanan wallaahi laziman alaa si galcha si arrabsee bilook si godha maali beekta garaa si guba taa'us bilook si godhan bilookii ta'uu jechuun beekta maal bilook ta'uu jechuun bakka akka feesbuukatti yaanii mana hidhaa seentee jirta adabamte jechuudha seeraan beektu jechuudha namni seera beeku seera ni eeggata si galaami anamma yoo nama tokko jibbe yoo bilookii nama tokko barbaade dhaqeetumaan kummanti salatti waan taane taaf bilook na godha amma booda walitti hin buune jechaadha sawarri san barbaadan kottaa dubbadhaa ila kanatti gadaboo jetta kuullo gadab jechuun lafaa mi jedhan lafa gadab jechuun lafa hasaasa jechuun rasaasa sini gale warra sodaa namaa tanan qabnu sirritti immoo warra bineensa jalatti gannee namaan baanu jeesan sini galaam jedhan nuti ijoollee sanii warri gadaboota maafi mishkila namni biyya fiillee yoo jaje maafi mishkila arsii jechuun rasaasa jechuudha warri arsii amma askara an dhugaa rabbi amma sona dandame hargee arsii shawaa wallaga jimma guutuun obbolaa kenna maali beeyta namni dogongoraa miire kalas amma wallahi billa paartii kana laafa asinitti mu dhugaa feetani paartii biltikna laafa
isinin baasu rabbal kaaba isinin baasu ummanni oromoo tokkooma jira jedhana hin danda'amu akkasitti akka hangaasaa bitanii dubbadhu jedhanii dadhabanii ummanni kun dachii walanqattee bara sagaleen jawaan dhagamtu bara gamaa gamana namni dhageeffanne nama sagalee isaa namni baay'atee dirreetti bahee siin jedha sagalee jawaan dadhabee keessaa bahee manatti galee waa hin dhageeffate jedhan kana caalaa jiru bara kun bakka tokkummaan kana olii jiru tokko ta'a isin wayi jecha paartii biltiqinnaa waa takka danda'u fayyaan qabdan isi amma inshallah turmaan tokko booda jawarfaa jimmallee deemti jimmallee akkanumatti baati jedhan warras gubbaa kun isin dhugaa isin dhugama toolojiidha beektani warras gubbaa kun bilaa shaglata dhabdan jaaki jimmallee akkamii boo deemaa jirti kana gaafachi deebitanii jawarfaa achi gara deemta gara jimmallee akkanuma simatti wallahi akkanuma simatti arsiin kana daran shawaan kana daran harargee agartanii mire bismillahirrahmanirrahim wallahi kun gammachuu guddaadha ijoollee teenya kanaafuu jajjabaadhaa tokko ta'a amma wanti jennu tokko ta'a amma akka bitaa keetaa amma tokko ta'e jira saabiti jimma galatoomii habiibi tokko taanee bakka amulaa tokko jaanee jira tokko ta'uu jechuun amma akka bitaa keetaa amma laal gandummaa muuf keessan qabu hin qabu karaa sadhiisee jira gandummaa keessan qabu nama akka oromootti yaadu nama wal qarqaarraa wal jaannaa wal kabajaa allaqa wanti biraan jiru kanaafuu ijoollee ijoollee arsii keessallee warri nama arraabsaa jirtan bakka arraba dhaaba dhuunfaa akka nama naa kan dhuftanii miti arrabsa kootta amma waa balleessa kootta dhufan arrabsa maasa nuti ho'ee jira kaafaa maraaraa jawaar baqalaa waliin fuundura keenya ifaadha jarallee fuundura jaraa ifaa ta'uusaa gaafa jarri aangoo qabataniif ittiin hundeeman agarramaa fi mushkila abbaa fedhayyuu sabni oromoo amma jira nam karka aangoo qabu yeroo ammaa kana keessa ummatuma hawaasuma oromoo kana hawaasni oromoo waan naman taaneef itti namanniisu amma sinitti immoo nam tokko wanni dhabeettani Abiyyi Ahmad waan akkanaa godhee waan akkanaa godhe Abiyyi Ahmad godhellee hin goonellee sinimu godhee jira waa maraawu warri amma kanaayyuu jijjiirama Abiyyiitii jedhanii miti warri du'e sun maal jechuu warri wareegame sun jijjiiraman qabu jechuudha waa takka bu'aan jiraan jiru warra du'etu waan kanaaf jiran kana quba qabaadha akka ittiin hiikkatina wallahi ijoollee kulluun nurraa dhiisaa jiran kulluun wallahi warra ambisa gubbaatti kulloottan kun tokkatti nan biyya kana keessa hin jirtu kulloo guutuun ijoollee jimmaa oromooti kulloon biyya buna jaraa guuraa jirti jiran buna jimmaa guuruu jirti kulloon hin jirtu biyya kana keessa dhugaa dubbachuuf walla dhugaa hin jirtu kulloo abichuu koo jaaladhu akka dhuunfaa maa fi mushkila bara sin jibbinu numartuun jaalanna maali beektaa waan karaa gadhiisee waa'ee oromoo dubbachuu dhabeef malee waan kana dubbachuu dandeessanii dubbachuun dadhabne waan inni kararra hin jirre oromoodhaaf waan taanedha malee wallaa dhugama wanni inni gartee fakkeenyaaf akka biyyaatti biyyaaf bu'aan inni buuse waa hedduu hin jiru akkuma jettanitti fakkeenyaaf garuu fakkeenya waa hedduu abijji godhee jiraas hin goonellee yaa jenna maaf mushkila garuu yeroo ammaa kana keessa soo namni akkatti hidatee ittiin boonee oromoo keenya jee ittiin boonu waan uummata oromoof godha osoo hin ta'in ka inni godhallee ka caaluu ka hidhullee jawarri waa beeku amma nama tokkotti nama gariitti maal fakkaate beekta nama hin jira warabbal kaabaa nama gariitti maal fakkaate goma jijjiirama kama dhufe kana waan dalagaa kana guutuu goma abiyyi fide siyan qeerroo itti dhume qarree qeerroo goma abiyyi fide siyan abiyyi irratti argame bakka san bu'e malee gaafa waan akkasii jennu taate warri dhume galatan qabu ka du'e galatan qabu namni dhume sun maa dhume beektanii akka namni dubbatuuf akka namni walii gad deemee sagalee fi kennatuuf du'e sun jedhes abiyyi waan biraatiif isan jibbine waan oromoo waan dubbatuu dhabeef malee waan inni godhe hin jiru innis ilma oromooti gammachuu ayyaanaan beektan hin beektanimi ka abaa'u san mana hidhaatti yaamee mana fiitti hojjaasee geggeesse maaliif waan oromummaa qofa malee warabbal kaabaa waan biraattiif miti dhugaa dubbachuuf Abiyyi Ahmad oromoodha namni sharafa Abiyyi Ahmad nyaatellee warruma ijoollee jimmaa kana ammallee isinitti himan warruma bakkuma inni isinitti dhalate kana isintu maqaa Abiyyatu jiran mallee jiran wallaahi maqaa isaa nyaattan si isinin nanni maqaa Abiyyi gaddeebse laa gammaad Abiyyi takkaa ani oromoo miti hin jenne sitti immoo Abiyyi ani oromoo miti hin jenne Abiyyi oromoodha abbaa fedhe garuu akkaataa uummanni oromoo fedhe sanatti deemuu hin dandeenye jedhan kanaaf xiqqoo maqame kanarraa Abiyyi saniif jibbame malee Abiyyi oromoodha kanuma dubbiin jiru imo si lankaa zaralii si jaaladha akkas ijoolletenna wallaahi ani dhugaa dubbachuuf bakka amma tokkummaadha barri bira bilisummaatti
ummanni kafaa'oo hin himooya akka inni himoo'u laala torbee kana keessa maal dalagama ilaalame ummanni harargee bichaan akkasi kaardiin jaraa gad darbame boordiin achi dhufe takkatti ol deebi'uu hin dandeettu jedhan isinii himuu arsiin akkasi shawaan akkasi kana quba qabaadha warra paartii biltiqinaa doggaru isinitti immoo osoo wanni fedhe galee harargeen paartii biltiqinaa kanan filatu osoo waan fedhe galee arsiin hin filatu osoo waan fedhe galee shawaan hin filatu osoo wanti fedhe galee wallagga afaanuun filatu ajib mee yaadame tingi godhaan isinummaa yaadame jimmaanuu qixxeen hin filattu jedhan jimmamti jimmaa qixxee jedhan filatu hin filattu kanaafuu mee namni maqalee abiyyiin hin filattu yeroo maa keessa maqalee tigiree abiyyiin hin filattu namni abiyyiin hin filatu yoo ta'e ummata amaaraa kana qofa wala sidama wala Somalee madeeshin kunniin tokkochiisan filatu abiyyiin kanaafuu yaada as dachaa ammas gubbatti baddanii kilmaan badinaa ummata Oromoo fakkaadha dhaamsa kooti kun akkasitti dhageettan seha abiyyi biltiqinnaa irraa dubbachuu dhiisi yaada bareedaa maali eesh mishkila maa dubbadha biltiqinnaa jechuun kan dhufe kanaami maa dubbanne eesh mishkila paartii badhaadhinaa isa jedhamu kanan seha biltiqinnaa paartii badhaadhinaati biltiqinnaa jechuun akka jechuudha akkasi ani biltiqinnaa na fakkaata yoo biltiqinnaa hordoftoota keenna hunda nin jaalanna abiyyis keenna nuti jechuun warra gandaa walirra duuluu beekuu miti ammas hin duullu yoomuu taanaa waan isinii galuu qabu kana sila ta'eef namuu yaada adda addaa qaba ani waa'ee gandummaa isa jedhamu kana dhagahu yuun fedhu dhugaa feetanii gandummas hin beeku oromoon hin jaaladha ni kabaja hundaan hin jaaladha akka nama dhuunfaati jechuudha ani garuu dhaamsi jiru wanti an nakee keessee jiru kanuma isiniin jechuu barbaadeeti kana sila ta'eef wanni wallolluuf hin jiru warroota ammoo tokko tokko wallaalaan ni jira wallaalaa kennas gorfannee karaa qajeelchuu yaalla malee eba inni kun kuullo inni kun gadabu akkasii akkana waliin jechuu waan nurraa eegamu miti sanuu yeroo ammaa kana keessatti waan isin beekuu qabdan akkasii dhiyaadhaa yaadni keessan baay'ee nu gargaara isinillee yaadni komantii keessan maashaallah illaa bitammachi isin jaalannaa isin kabajaa akkana isiniin jenna nu qofaa miti warri waan kana jechuun akka nama tokkooti bakka bu'ee dubbatu isinirraallee ni eeyna jechuudha beeytota hedduu nu laalu jira waa beeynaa fi osoo hin taane yaanii namuu yaada qabu tokko wal harkaa fuudhee yaanii na tokko madi qaalaa siin jenaa jedhu rakkoon qabu osoo na beekee naan jee rakkoon qabu namni isin beene isin madaalin jechuudha wallaala akkanaa kanaaf nuti jechuun waan biraatti hin qabnu mirga qababbaa fedhe haa jedhu yaani isaaba arraba isaatiif ammoo rabbitti gaafa beekanii argata rakkoon qabu kana sila ta'eef hawwanni amma isinitti immoo diqaalaa jechuun ma'ana qabaami hiika qabaa bar akkanuma namni yaani suusitti teensaa mi'a nama jecha kana keessa wanni maal balleessi mayaa fakkeenyaaf fayyaa suusidha arrabni wannaadha amma kun ilma gandummaati jedhe onni isaa kana keessa gandummaa amma sommata afaan jimmaa dubbatte si dhageeffattee lubbuu koo sin jedhe maali ati jimman taanee miire arsi ta'uu keessi beekee miti bakka diqaalaa sin jedha diqaalaa harree sin jedha maaliif arsi makee ta'uuf malee waan biraatiif takka sirraan qabu lan maaliif yeroo ammaa kana arsiif jimma waraabsame sammuu isaa kana keessa waan kana malee wanni biraan jiru yaa badda atuu mataan keetu ammoo diqaalaa sin chulleen ulfaata beektaa gowwaa sin jenna laan gowwaadha rabbi isaa qajeelchu rabbi isaa qajeelchu yaa ijoollee jimmaa itti gorsanii jiran dhugaa dubbachuuf maafi mushkila wallahi abbaan fedhaa gorsa abbaan fedha garuu nuti amma dhiifnee jirranu gandummaa dhiifnee jirra nama dhufee amma mucaa akka jazbaa kana nama rabsa sabboona nama nu rabsa gittiin koone rabsina waan jiru kun abiyyi oromoo miti kiyyaa hin dogongorin abiyyi diqaalaa naftanyaa afaan oromoo barate hin dogongorina habiibii kiyya okke lakki qaasim saanii mumkin bar abiyyi ahmad asbee ani sittimu haga ilaa haga ammaatti nuti oromoo maa jedha yeroo inta illee nuti warrabbaa gadaatii jechuun jira jedhan abiyyi oromoo maa fi mushkila garuu adeemsi inni ittiin deemu suni hin ummata oromoo kanaaf hin taanedha malee abiyyi ammas borus sanas inni oromoodha jedhan kana quba qabaadha garuu namni nam tokko beektan maal jedha nuti abbaa fedhe oromoo ta'eef saba amaaraa kana jibbummaa isaanii irraan qabnu wayyaana jibbummaa isaanii irraan qabnu jedhan
maaliif beeyta waan jarri saba keenya miidhaniif jibbine malee sabummaa jaraa hin jibbine dhayyoon oromoo kanaafu abiyyi ammad oromoo miti obboleessa kiyya ta'e eega saba kanaaf hin taane nama eenyusa jaalata uma jibbama oromoo ta'e naaftanyaa ta'e tigiree ta'e araba ta'e yoo namaaf hin ta'e namni uma jibba kanaafu innis oromoodha garuu adeemsi isaa hin taane kabisa kanuma dubbiin jiru abiyyi oromoodha garuu adeemsi isaa sirrii miti abiyyi naaftanyaa karoor musaati jedha nama waan naaftanyaa wanna isa dhugama naaftanyaa ergu jira naaf miskila akkuma jedhame abiyyi Itoophiyaa guddisu jira yeroo baga dhufte abdii dodola eba dhiifama sii miti dhiifama waan jedheef qaba mica ijoollee arsiitti oduu dhiisa maal oduu dhiifne yaabee nu aduu waan fedhan sun naake bar nu dhiifne jira jarana dhiisaa gandummaa dhiisaa tokkummaa fiidaa la arsii ma abbo amma janana arsii walloo harargee jimma shawa ani arsii da jarana esh mushkila garuu arsii ana oromoo kanuma dubbe jiru naannawaa jechuun katti wal beekan katti wal bulchan kattiin wan rakkoon qabu kun abbaan fita jedha abiyyi meelii keettan feetan oromoodhaa beektan waan fita jedha garuu akka namni yaadatti abiyyi amma deemuu hin dandeenye kanaafuu wanti nu baasu jedhan tokkummaadha wal jaaladha wal kabaja ijoolleen jimmaa ijoollee arsii jaaladha ijoolleen arsii ta jimma jaaladha wallagga bakka tokkummaadhaan deemaa wal jaalannaa wal kabajaa nutu walii wal kabajnaa jarana walaa jaaladha lakkaan seenoina lakkaan seenoina walaa jaalannu walaa kabajnu sinitti majira wal jaaladha barika tokkummaati injifannoo ummanni hargee kun dura kaayee jira nuti agarsiisan jiran kun injifannoo nu asbawu itti jiran galatan dhabina jiran kanaafuyyuu warra jimmaallee isin jaalanna isin kabajna akka mataa kiyyattamaan isin jaaladha nama dhufee narrabsanii arrabsa kana quba qabaadha jimma keessaa nama dhufee narrabsanii arrabsa isaa jedhee jimma walitti qabee arrabsa ganaa jimmallee oromoodha wal beeyna kuuloon takkas gubbaa hin jirtu kuuloo miti kuuloon hin jirtu biyya kana keessa ijoollee jimmaatiin kuulochuu jirra yeroo kuuloo dukana beetan imaan kabajaa keessaniif malee kuuloo hin jirtu biyya kana keessa maaliif ijoollee jimmaa jechuu afaantu didaaf kuuloo isin jenna kana quba qabaadha jedhan kana aliyaa damee waayyoo kuuloon jedhin qashti kuuloo biyya kana hin jirtu ishi finfinnee tan oromooti eessa dugan himona himona bakka himona walla arga jimma zara ali amma lala amma zara tenya gashtu zaruka mininishi dan garu sirram berdu arga jimma nama sini da tokko duf yarabsi arga jimma teme jimma dachi oromo jitu warabuna arabsu nutin tolu garu nama isi kesa jira ajan ka iba wacha kab shurbe ana war abdallah jirra bibi gashti Kamal Muhammad Mukhtar Abdullah Hussein Selarabin kumanya Abdi wallo ijoollee walloo dhugaadhaa isin maali beektani walloon tuni warra ummata naafxanyaa kanaan lolaa ture ummata naafxanyaati wololaa turtanii ifirraa qabu turtanii walloon garaa keessan keessa akka isaatiin eeggattan rabbi beeka akkamitti isin as geettanii irraa sabboonummaa keessanii fi aadaa keessan qabattanii akka itti as geettan isinii fi walloo qofa beeka ummata walloo kana qofa beeka namni biraa beekuu hin danda'u okay atubsi saado seifu bayo kan blog se chukala bibi buko mano dabo inan arabsin bayela kana okay usi se tofana kaban waslata balagi barbat blog se chukala yaade ki tawsif la okay kana ايش هذا والله جچوت وربك باكاتا امني والله كنت اسغي قردا رغا اكاتا قلبي متجرن نوتوجو وري اوروميا قطه كيساتاو جدت تماما دعاء تمان جن نغارو كانجرا أدا واللون أمة أرومو بدا أك أمني أك أرومو ساتي أمة واللو كان رابر النجرة أرومو واللو يجون ورا أفتاء أمانتا وفي إجتة سير وفي إجتة كابين وفي إجتة هجنان أفجيدا سني كلامي واللو I love you اسم جلال وري والله جامو ورا موتوما كان تلول والله جاموتوما والله يرو كم موتوما
jarlee hidhannoo qaban garaa yaalksatti hidhannoo qaban akka kanaafuu uummata bal'aadhaa jarana tokko taanaa tokko ta'uu keenya shakkina baran ammoo paartii bilxiqinnaa kan akka kufu quba qabaadha paartii bilxiqinnaa kufattanii waliin jeeqina waliin raabsina oromoon achuma garuu na bar bakka kanuma dubbiin jiru yaaki mu fedhalle tokko kanuma dubbiin jiru kanuma okay abdu ansasila والبرتي متي بيبي دنديسا بدي في متي غرو دغونغور جرو نماج ان بيكا فداتو مال غونا سلا جرنا دغيتني كوني نديسا امن دبنو يا اما كون اما ما في اما ديك على نانجد مقاسا ما نمانغلو ميسي ماجو والله أشجر اللي جلسة. ديك على يمتي يبلسك يا ديك على جارتين تديك على هذا تدم بيجلا كنا كم ديك على ما نتيجة قلت أبو ديك على ما ما تدم بتشوف بتت. إمبارح كنا كلبي وس ناصر محمد. أوجو لا ما كنا كنا يرو نمني نما تكو أجل يقرتن قد دايا أكاد تداياتي reply ya ke santi tabarresa amma ana gafto ko zero do jola kan kum blog da vita nam du fena rabsami naman arab saka in le rabsa ismo se blog da o man arab sa wata commenti na ma na manjid gada yati reply sanati tabarresa kit istawu sani beita aw makad duba fi der rabsanam anu sit ara se rabsa chal me majumtan jima kumal barrese yero baye si ordofa halike namatti tola namni abbaa fedhe jaalata abbaa fedhe jibba garuu yaadan wal mormuun osoo jiruun arrabsuun furmaata hin ta'u yaanni kee natti tolee jira galatoome bibi dhugaadha namni ol keessa bareed diqaalaa fokkataa bareedaa qashti amma kun arrabamoo maani jedhama akkas habibi dhuga namni wal mormuun aadiidha mee ati nama dhufee yala kana dhufee amma sii kan osoo amma namni maanta ku dhufee amma tamma waan kana barreessitee miti akka naan jettee osoo man diqaalaa jazbaa sin jee sirraa tola atama yaada akkanaa kana barreessitee man shar gootemi osoo ammati diqaalaa harree godhinaan jettee sin jedhe sirraa tola yeenarraan tola kanuma jechuudha wal addaa beeytani jedhana kanaafuu rabbiin waa tolchu rabbiin waa qajeelchu karaa gabaabaa dhugaa dubbachuuf amantaan kennallee akkanaan jedhu jedhama kiyya diqaalaa hin fakkaatu diqaalaa hin jedhini diqaalaa jechuun bar jedhana haadha namaa arrabsuudha jedhama dhugaa dubbachuu bari isa gaccifsi yaawwa rabbi ra gaccifsi waliin arrabsina jechuun namni kolfee taphatuun gowwa jettanii waliin cabsinaa garuu yoo laaluun feene keessaa ba'uu dandeessa mirga qabdanii garuu wal arrabsuu waan nurraa eegamu shamaran arusii leeshi nama arrabsu gadaa tokkummaati kana isiniin jechaa hin barbaachisu wal arrabsuu irraa guddadhaa wal bira dhaabbadhaa wal jajjabeessa malee gowwaa waliin jeenaa namuu haka beeku dubbata ta'a akkasitti isin jaaladhaa horaa bulaa isiniin jedha eessa deemuun inni illee baa jira wallahi ani hin bahu ati hin baatu ujool akkana ijoolleen arsini ati illee aarin sin jedha ani naaru amma jara namee gara jannaan jennu ati ni bareedda tanafsi aara anawar harge ijoollee harge sabbootu qashtii warra jaarrabbaa gadaa warra sanyii ijoollee harge warra bakka maqaan isaa warra hangaasaa biraa misin jaaran namee saga sanarra qabu kagarana kan kaitaan dhugaa dubbachuuf ijoollee arge gabbaa hangaasaa biraan ukkiira kaasa arrabsa hangaasaan maqaa arge nyaata jira arrabsa hangaasaa tuma maali beetan ni hinaafa hangaasaan bitamaa dhalle ni hinaafa illee mookata illee namaa mookata arrabsa wallahi jawaar bara 2020 no kana jawaar si belum seguro bibi belum seguro ya betul dabu ani wallahi warabbal khaba sirabs ani sittimu arabni kiya nama narabse mele nama takan arabse beta uma kira nama nawan anje ni arabs nama kala fakin tuk wallahi lazim abadan entuk garu nama la fakin yo sunan tuk mukatina ke arabs
بلوغ قال لي ورا بس كنافو أنا دوغاسن تمو والله بالله كبجة سني بيك نما أنا كبجة أنا كأني كبجة أنك نوفن وفي بتكيسة كا خلاص يان ترتيبه ها إيش يان والله والله ندي بتا سيب الجراس والله والله تاني كا سلم يا جسم سيب الجراس والله والله ما تكون الجراس هي أنا سلم خلاص هي دي واقع الروان سنرك أبه واقع الروان سنت الرانك أبه مالي آسيا عشية سني جوار محمد Dugakeeti ana waan arge si hangasa arabsidan libi warabi hangasa ke amma so namna dubbate beta gandu wallahi hangasa fa namni yala qaanfate barnamni me amma la ka sadikke samma libi waraba me qaanfatu yo akka nama arge qabotu manni arge uma zimadda mal goda mali amma arge nakket sa dachi bar namni bakka daawatu dhabe abo auzubil nama sagale jawar baaqi namni baaqate sagale jawar mamma dadhame dhagau nama galee waa fi ilaala jira jana hin danda'amu keessattuu arsii fi herrega walitti buusuu yaalu jechuun sammuun jiraa kun maraatu jechuudha wallahi maraatu jechuudha ayye habibi ayye ijoolleen na bira yaatee jirtee amma koo makiyya jira micaa intala fakkaate manni gariin soo ijaan qabu yaa kii isin waan akka nama jedha rabbal kaaba intala fakkaate jedhaabu gizee meeqa isinitti mayaa kee aniin kun dhalaa miti dhiira isin dhageettanis الرشاد أبو بكر أتي نمهن الربسين نمني نما الربس بلقودة والله يكذب ده أنا ستمو نما نربسني الربس كان ربسني الربس I love you حبيبي قلبي عيوني روحي قلبي سنجر أمله يو تنربس تبلقو متوان في الوقت مخترع كالربس سجرنا فيان قبضني زي والله لازم كيست ورب الكعبة جولن جمّة وانت كوسنيمو نرجع في رجل جماعي حجرات ورب الكعبة يرو أمني هيون كن أمت أبشا كان الرفس يا دينتنا من الرفسنا والله لازم يا دينتنا من الرفسنا يرو نم نوايا سنو وان أبشا هسو وان أبشا هسو وان بارتي كنا أبشا كنا نام أجول جماعة كيسا إيه مكاسا سلا إيه مكا دانيال كبرت nama yeroo isaa namni waa sunaa nama rasu jira jira miyoo kan namni maas jedhame dhugaa rabbi dubbadhume nama yeroo waa'ee daaniyel kibra dubbata dhufee isa rabsu jira amma yeroo manni xinta warra waabee kun waa'ee daaniyel kibra kanaas dhufe harree haadha kee abbaa haadha kee dhaan ummata guddaa kanaan yoo sammee maas fakkaata dhugaa rabbi dubbadhume kiyyaa arasaa kun jira kun inni amaara ati oromoodha maas deeggartamee dhugaa rabbi dubbadhu mee sanaa deebisa mee maaliif mee maal fakkaatame amma kun maraatu dhummoo maannime وي والله ورب الكعبة جرنا شرف بوسنا شرف أو في بوسنا وربي كتكلم مسنا كل في والله لذيذ يرونم لقي أما هاسو جرام يو أن جمع كان في الربس وفي وصل في الربس ما في مشكلة يرونم نوايا دانيال كبرتها سو يرونم نوايا أمارا سو أما يعني بروفايل جراماني على بالو متي أمارا سن تأمارا سن أتشبه تمو أنا مروم ربسن نمني قاف كنا مي ما سنجر مي نمني جيرو ما كان كيس نما أمارة الربسو متي نما أمارة الربسو يلا تلفتنا ما الربسو متي يو سرب أمارة تقول رجع فتى مشي مسك أبى نمني سكولفا أما سو أما موسيقى فان أمارة تقول رجع فتى سرد رفه شيء منك أبى نمني سكولفا نمشي تفتا سلامالتي وام بيكو يرو كنا أكمل موسيقى فان أمارة كان رجع فتى جعفر أنجم تكون جمّن تكون جن يرو يدو جولن وتنمني هيوني كنا بعضبط abdi jimma seebalu jimma sabbontu jimma seebalu jimma saani jimma jagaru kanama dhufee achitti hayyuu guddaa meelaal amma yeroo namni waan guddaa waraabutti ijoollee namni amma yeroo makadiir elama faa waraabu yeroo falmataa yeroo faa waa waraabu namni dhufee achitti haadha kee muttee abbaa kee harree haadha kee ijoollee jimmaati maqaa jimmaadhaa ta'an ani beeku garuu akkasuma na fakkaata suuraa biyyi farra qaban
namni wasan namni amma sinitti immoo namni waase waa'ee siyaasaa isaami amma anaafatti gargaraa bar maafi mishkila akka amma anaafatti dubbii lalaan kanaaf namni waa beeku sun seenarraa kitaaba irraa dubbisee waasaa akka kenna kanaa miti yoo san nama oromoo faasa yookaan dhuftee yoo inni waa'ee amaaraa haasa'u dhuftee rabsan mee namni maasiin jedha mee namni maasiin jedha mee atummaa mutaasabe mee anam osoo namni tokko dhufee waa'ee amaaraa haasa'ee dhaqee rabsan mee namni maan naan jedhan shii min hin qaanfadhu baj rakkoo guddaadha jedhan rakkoo guddaadha kuni wallaahi kuni summiidha namni galiin osoo ma beeku gurbaa Abdallah mucaa asaaboot isoo saaba abdii ati nama waan biraa dhiisinuuf sirbi Mema sirbaayyu sirba eenyu sirbame hundi jimmaa miti maa namni osoo jimmanteen namni maa biyya maqaa fiitiin wannaa banatu jara jaran hin jiru kanaafuu akkasitti jaranaanii akka mataa kiyyattan mali gandummaaf keessaa baasee jira namni akka waan gandummaa soo fokkataan hin jiru jedhan jarana nama yoo dandeettanitti nama si arrabsa dhuunfatti baasii arrabsu yookaan anamma jimma akkasii maali akkasii jechuurraa amma guddadhe bakka abbilisa alhamdulillah rabbil abbaa fedhe jimma ta'e arsi ta'e harragee ta'e nama dhufeen arrabsa mukkatti naqee irraa arrabsa sini galaami kalas kan dubbiin jiru umma fedhaa ta'u wallaa dhugamaa bara amma barbaade paartii amma yoo dandeetti akkasii qabaadde paartii bildiganaa kana hin qeeqa dalagaa jira isin dalagaan teessan akkana eeguun danda'a garuu paartii bildiganaa jimma shumate ma namni gargari nama sababa abiyyi ta'eef paartii bildiganaa kan jechuun kun amaara malee bara jimmaa bakka hin bu'u jedhan jimmaa bakka hin bu'u mee jimmaa maal godhe mee abiyyi ahmad inni jimma jenne jimmaa jennu mee osoo akkas taate nama meeqatu dhalataa jimmaa keessa nama meeqatu karaa makiinaa hin qabne nama meeqatu bira ulfootu muka gubbatti baatee bana yaalaaqisu jira dubbiin akkasii miti jedhan bildiginaachuun jimmaa miti bildiginaachuun paartii amaarati warabbal kaa badhugama paartii amaara ka amaara hogganu ka Itoophiyaa guddisu deemu Itoophiyaa tanan duraa amaarri abashaa mi andinatiin duraa guddatte warri imaaraa qabu warri fooqa qabu sinni guutuun amaara oromoo miti finfinnee keessa fooqiin kama kamitti kama amaara Tigree Adaamaa keessa kama amaara jimma keessa kama amaara kanuma dubbiin jiru yaa kiyoo dhugaa feetan wallaahi dhugaa dubbachuu yoo xiqqoo garaa wannaa kana ina hin jiru yabbo wallaahi lazim guutuun kamu wantummaa qabeenyummaa silaatan kutuun kama uummata amaaraa kana miti ma gandummaa naabaddu gandummaa balleessa ammaaf warra ariifattan nu keessa yaa'ati mee warri xaba barbaadan eenyu ni quba baasa tokkodhaa warri xaba barbaadan tish saree wakkatti asheena tura rabsa malee ana qofatti nama narrabsan immoo ni arrabsamee qofi maal naan jedhe jimma sadaqaa malee maal beeyti dambalii baalee sirriin amma sirri akka mataa kiyyaatti akka ati akka kanatti sirrii hin jirtu ammatti wallahi lazim sirrii hin jirtu kalas alla qamadhumatti mee jiran wallahi lazim dhugaa rabbi dubbachuu mee amma fakkeenya raayyaa abbaa mancaa eenyu kaamil shamsuu eenyu ahmadiin jabal eenyu yahyaa bashir eenyu nama gargaraatu jira kunniin marti eenyudha mee eenyudha arsiidhamoo harargeedhamoo eenyu jimmaa mitiire no wallahi kun rakkoodha jarri guyyaa takka mee akka namni kun nama kana mee ahmadiin jabal dhugaa dubbachuuf abiyyi ahmad kootu paartii biltiginnaa kana keessa seeni dalagaa sii kenna jeen hin ijede hin beeka nama wanni nama addunyaa fi akiraallee hin galtee raayyaa abbaa mancaa isa deeggara yahyaa bashir deeggara kaamil shamsuuf deeggara mee nu deeggara nabii deeggarumeen hooloyyii hoolota warra baadiyaa kana warra hoodhee kuma deemsa eenyu deeggarame sanii fi amaara qofa achi booda nan biraa takka jiru hin jiru achi booda warra hoolaa eeguu baadatti kana malee hin jiru ka biraan jiru abiyyi ahmad akka isa deeggaru uummata amaaratii fi ijoollee biyya araba tana qofa kanuma dubbeen jiru jajjabee singaamoo tokko maruu taree wantaan hin jiru invaatiin qaata badee bari hin jiru dhugaa keetti abdii keenya akka kanaa galatooma sa'aatiin kun sa'aatii badee maa sa'aatii meeqa
sa'aatiin sirrii miti galgala na fakkaate walla. Kanaafuu ijoollee isin jaalannaa isin kabajnaa ani amma akka mataa kiyyaatti ani akka ilma Oromoo tokkotti ani Gadaboodhaan jedhu Kuuloodhaan jedhu Jimmaadhaan jedhu takka ani akka nama tokkotti Oromoodha achi booda dhaloonni koo Arsiidha achi booda gandummaan Oromoo addaan qoodu yeroo hin qabulle hin dhagahu. Nama dhuunfaa abdii ati akkana naan jedhe yoo danda'e inni maaf dadhabu irraa dadhabu biloon godha yoo dadhabetti dhiisa. Dubbiin jiru kanuma kana gandummaa hin barbaachisu wallaahi gandummaan hin salphina nama waan gandummaa dubbatu dheengadduma meelaala Jaafar Alii fi hangaasaa biraan gubbatti ilaalame akka jiru salphattee namni morka jiraa dachiin harargeen sun dilli sun citti bahee Jawaar faa simatee ummata kaafaa'u kana jaalatanii kabajan laal waan adda addaa kan ummanni rifatee warri paaltii bildiqinnaa kun guutuun rifatee gaafa mee daran Arsiin akkam ta'uud Baale akkam ta'uud wallahoo ganaa Gujii Boorana ganaa Jimma dhaqame mee Jimma makan Jimma yoo Jimman faa Jawaarin filatin dhugumatti namni mee laala dhageeffadha Jawaar faa waa Jimman qatti hin dhaqxe Jimmallee akkamatti guutiste goota guuti jedha dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu Abiyyi Ahmad immoo ammas Jimma bakka hin buufanne warri Abiyyi jimmittanii mata Jimma arrabsaa jirtan sirree hin jirtanii kan mu dubbiin jiru. Abiyyi Jimma bakka hin bu'u warri Jimma Abiyyi bakka hin bu'u Abiyyi ka isa ergate bilchiginnaa jedhee miti kun hin taane si dammarii si qannasiin kun uummata Oromoo kenneef hin taane namni jedhaa jira hayyoon isinitti iyyuu jira isin immoo as gubbaa maal gootanii gandummaa wal arrabsitan gandummaan hin gaa allaqa. Yaadni kiyya kanuma. Yaadni kee kun sirrii miti warri hudduu warreen seenii jettan mirga keessan himaa fi mishkila. Akka jechuun koo arraba sodaatu miti. Wallahi arraba sodaadhuan. Anna ban arrabsa anna asra anna mirqaansa beetanii arrabsan illee mirqaanaaf ta'a maa fi mishkila sodaadhuan arraba. Maal barreessa kun dhufeen naatin bayyala kana bixaashaamii haadha. Qomaxaa yezer qomaxaa marti daddabne bu ani amaari dhufeen alatti waan naan jiru hin fedhan wallahi laziib na jibbisiisa argaa san danda'u. Kanaafuu ani yeroo hedduu ijoollee Jimmaatti maara beektani yeroo hedduutti ibiddi kun dhugamatti xaaruu beektaman yeroo hayyoonni kenna waa'ee daadheel kibratii fi taa'ee danda'a kana fa'aa haasayan dhufanii irratti arrabsan yeroo bisan dhugamatti garaan kun na gubata maal sila maa arrabsan jedha beekta dhugaa rabbii maa arrabsan maa arrabsan mee yoo san xiqqoo garaa kana ibiddi na qabata wallahi laziib na sukkaare san onna kaasa lafa kana garuu maal godhare eessa gaama. Lalisee intala Hararge Gadaboon Jimmaa fuutee akka Kuuloo oomishillee icciitiin kun. Naan galle meera deebi barreesse Gadaboon Jimmaa fuutee akka Kuuloo oomishii icciitii kun maal jechuudha. Amma karaa gabaabaa lalisee intala Hararge sun jedhame karaa gabaabaa sirriin jirtu warra balkaabaa sirriin jirtu rageetta tamboo muuda isaa ati sirriin jirtu dhugaa rabbisitti maami kuuloon biyya kanaan jirtu kuuloo jimmaadha ijoollee Jimma Oromoodha allaqa kalas Jimma Arsiin argeedha nama dheengadda ifi kana gubbaa lolee nama maraa kuuloo qabna kuuloon biyya jirti bar kuuloon bar bifti yaalee gagara amma kuuloon hin beeksitan amma kuuloon akkan seenaa dhageetti kuuloon tun ummata Jimma Oromoo kanaan fakkaattu iyyuu. Qeerroo Oromoo abdii waan siin jedhu sanii hin dagatin. Okay, rakkoon qabu hin dagadhu. Garuu namni jiru maal gootare? Jimmaadha. Kuuloon biyya kanaan jirtu jedhan. Wallahi kuuloon agarre. Kuuloo jechuun warra bona gursan jedhan akka dhageeffadha. Kuuloon hin jirtu. Namatu xiiqime keessa galee Jimmaa fi Arsiituma arrabsaniitumaan Jimma kuuloodhaan malee hin jiru. Jimmaadha lafa malee nama hin qabnu bar Mararaa Guddinaa Jimmaa lafa malee nama Arsii keessallee nama kottee nama sammuu yaadu hin qabnudha nama miila yaadu malee akka jechuusaa sun akka nama sammuu yaadu nu godhudha malee hayyuu kenna mire namni bar abbaa ilma fi arrabsaa ni qeeqaa ni tumaa kaan godha hayyoonni tokko waa si qeequun si deebisuudha nam tokko si qeeqa si deebisan maal anamni saaba kiyya tokko qeeqa ni deebisadha maafi mishkila. Kana quba qabaadha namni hayyuu nama qeeqa dhugaadha. Maa nu akkas jenni Jimma Arsii akka Arsii taartee beekti maaliif fireen akka namni sammuu yaaduufi akka namni ka'uufi
kan mudubbiin jiru qeerroo oromoo baga dhufta oromoo miti kuulloon nuti oromoo dhajaan kuulloo oromoo jenne bar kuulloon oromoo miti dhugaadha kuulloon oromoo miti goondarii dhufan jaan kuulloon oromoo miti garuu wow kanatti isaa kana dhabu barrii maal jedhan nama sodaachisa kuulloon oromoo miti jennee barnuti oromoo miti kuulloo jechuun bara warra buna guursanii mi jarri buna guurtimi waa biyya kana jedhani biyya kana jedhan aboo kanaafuu isin jaalannaa I love you ijoollee teenya asumaan YouTube warroonni YouTube channel qabdan isin ijoollee teenya mee dhugaa rabbii dubbachuuf YouTube channel banadhaa YouTube yoo banattan isin fayyada yaani faayidaa biraa haa ta'u mee atillee itti fayyadamuu dhabi artistoonni Oromoo jedhe hundi YouTube channel qabaniimi dhaqaa subscribe godha immoo YouTube namaa tokko subscribe godhuuf yoo YouTube channel qabatte malee YouTube duwwaa qabatte nama subscribe hin gootu YouTube banadhaatti dhaqaati artistoota Oromooti subscribe nama godha nama YouTube kana fayyadamee irraa waa fudhatee isin jaatu jira dhaqaasu YouTube nama amma Abdii Comedy dhaqaasu YouTube isaa subscribe godhaafi Abdii Comedy sahabat dono bilbilan kabo Abdii Comedy dhaqaati YouTube isaa subscribe godha irratti barreessati subscribe godhaafi namni keenna kun ijoollee Oromoo isinitti immoo amma namni Facebook kan fayyadamu jira jiru bar Facebook kan martuni fayyadamu artistoonni Oromoo keenna kun YouTube isni qabaniimi mee namni kun dilli sa'aatii amma irra dhaqiiti yootu YouTube lakkatti banatan hin beekin dhaqe YouTube keessa galiti akkaataa YouTube itti banatan jedhiiti irratti barreessi ossiiba warri takkuno warri aappii kunniin qaata gaffurachira dhaqaa YouTube banadhaati YouTube san YouTube channel email banadhaati nama subscribe godha nama Oromoo nama anebalu Oromoo Abdii akkasi nama jaani afa Oromoo ta'u nama subscribe goote maafi uummata akka sirraan bu'anii beeta namni kee nama YouTube namni hedduu ilaalu jiru garuu dhaqaati nama subscribe godha subscribe godha asumaan Abdii Comedy dhaqaati subscribe godhaa fi Abdii Comedy YouTube isa Abdii Comedy akkuma Facebook kana jira dhaqaati barreessati kiyya tokko illee jira sun kiyyaa miti nama itti fayyadamu jira sabana sa YouTube san kiyyaa miti ani beeku na banallee hin beeku asin do illee gafuree jirra amma saala Rashad gowwaana jedha kun gowwaa ta'e deem ilmoon ta'e gowwaa taatu ilmoon ta'e furrii sammuu keessa gaafatan bayyala kana bada gowwaa na jedha kun maas godhe dhama gowwaan si bada afu gowwaadha kana man gowwaa bayyala kana washala maali kun abo daabbo bay kalbi zamuu mara kana fatu dhufe afaan Oromoo ta'e gowwaa nama jaa bayyala kana qoma dhaqaati subscribe godhaa fi Abdii Comedy kiyya suni koo suuraa kiyya gubbaa gartan hin godhina kiyyaa miti okay kiyyaa miti michu wali sila adurre naan jetti reporti kana mal fingullon in god nur pest ma gote me mam tatsi max rabada gote sa nama subscribe nduta maluma rabada me kom si mana Abdii puskute caaltuu bareeddu chaalijee gashti manununu ki sorry qashti micatti arsii nanu gab jadi kau Asha Aman Abdii Kenya welcome to English pambeku gurba washala mali washala chun bicu no bicu chun zadi korafan washala jechun washala da kasha washala da man brama amma not bilbilna ka bome jalashe man bilbilin nazif anuga sigara galche wariya ilma diqala abon bilbilin ka wariya ali grana kot nargun jirtumo nargan jiruka
garuu sagaleen kun ragaa naaf ta'a. Amma taree nama arrabsuudha. Nama arrabsanii arrabsa. Amma nama arrabsan jiru mi'an. Anamma maal jedha beektanii? Arsii, Jimmaa, Walloo, Harargee, Shawaa, Gujii, Boorana tokko ta'a jedhee miti. Badiin qabu miti. Nama arrabsu rabbal kaaba amma ni arrabsa. Sheer godha. Arraba kana sheer godha. Inta wadda sheer hin godhinaan. Argaa kee. Argaa na jibbitu feetu fajjeesi dachi gadhiisi. Bexee waan ofirraa mooda siin qabu. Tambo. Fayyala kana. Manaasire warri quba akka gosuun quba sanfitti ol deebise. Ati Jimmaadha. Boonaa Walloo Kamise. Ani ani Arsiidha amma. Ani Jimmaa miti garuu Arsiidha. Arsii. Arsiitiyaa. Boomaana bilbilamidha. Hai. Nama narrabse mo warabbal kaaba nama narrabse liso nama an so arge nama narrabse warana yu wallahi albe deggimit wala warana nama narrabse ma lafake ban namna kashi tdayu sabar fintu nami lafake nama ntu ke warabbal kaaba liso dukke rakas tay ma narrabse disa inni ma arraban qabwa sanu fi bi kana kubba du fe narrabse mo warabbal kaaba ne ras abba fe shay ni fe hayyun fe du fe ne to wana jenya ras amma badriya ali umar gadabo yette ma mishkala gadabo chulla fa tawsibe garu atama dullati sinja takaje ta bishana shi ko yero qorra kan harti shi kana baram kufufa lente to tanam jawa dadete wakati nu kan qabtu bana qorri kun kottese jira bishan esinti mu bishan o afi qorra ittifadam tan kana kesa ye bishan yero bishan o a bishan o a kesa fote qorra kana kana kesa qorra ket wallahi lazim arke kun sibada sikamacha amma shirkatu mashamarri warra yero ma shamarri bi yarabatu ni warri na kunin war hargisa yara kana qorri kun ol kottese na maros naman arabsin okay si naman arabsin fadida matila si duwa warabbal kaba na arabsin nufte ani okay sarakas sikan fakis warabbal kaba yo barbade mo fi bige su gubat daba la fakati arabsin gadabo biyalencha يا المدقالة أنوار كدير يا المدقالة أما تنبوهن جدينتي يا إين مكانسا أتو دقالة دابو سري أنا موسي سري تون كان فاكاتي بر سري تون نما لا فاكي نما ياتو جرنا والله لازم أنا ما لا فاكي شنتو نجران شنتو كجرا ما بدريات أنا سين بيكو سين نبيت بر نمني بيت مال جا ورمون meeshaan tokko meeshaa beeytanii hiqaa tokko yoo keessa ol dhaabde hiqaan amma fakkeenya waan tokko amma wanti kun amma ayilaandiin kun of keessaa maal qabdi jennu bishaan qabdiimi amma tun ayilaandidhaa of keessaa bishaan qabdi kan biraa mumkin aanan qaba kun daa'ima qaba kun udaan qaba kun fichaa qaba kun fincaan qabaami wama of keessaa qabu wama isa keessa waan ganneet yoo keessaa ganneet isii keessa maaltu yoo daa'ima ta'e damma yoo udaan ta'e illee udaan jechuudha namni waa haasa'u kan dhufe wama of keessaa qabu gad naqu jechuun udaan jechuudha kalas karaa qabaabaa jechuudha namni wama of keessaa qabu gad naqa wallahi dhugama rabbal kaaba dhugama namni wama of keessaa qabu gad naqa kan naqi kan hiqaa kan nadhiillee kan dhadhaallee ka udaan qabullee ka fincaan qabullee wama of keessaa qabu gad naqa kan mu dubbeen jiru jira nan balleesse komantii keessa laallumme ruqoo Khadija happy birthday gadabo happy birthday yomsa ngena happy birthday ngafa fulbana bara kun ladama fulbana kesa happy birthday to you silakan Anwar Muhammad sirka am ibade amma sirka uga rabbisi sirka masa musirka ma mali shirka tish بدأ لا كنا متكون أرسي متكون أبو أرسين لفاقاتي لما سلم جتو سمو جرا كوني دبا في الأتو لفاقاتي تكنا ما سأرس أتي سركا بكم بوت بدأ سكارا ميا بيلا كنا تامبو ما سابر جهاد ما جرا علي أي بنتي
أجي بنتي مالي جميلة I love you أبدي best أنا I love you so much I love you وجود قرر ليس لا شمران كافتشيس caaltuu bareeddu sana osoo jaasilasii jaarasii buusise caaltiyyee qashtii ayuunii fiqir yenne sila jaa silasi abboo shamarran beruuti kotta galaasuuti kottame kotta nu dammarama shamarran dubaay beruuti kawee jirtan akkuma paartii kaafaa kana kotta nu dammarama maa mishkala gala maa gootan beesan keessaasi sila chigafa lubnaan isa chigafa kiyyaan guddaan tokko achitti rabbee mijattii takka garaa kana irra ga'afee tokko achi bisa argaa teessan yaaki kottaa wallaahi lazim shamarran wanna kottaa garnaa dachaa suudii isin hojii kottaa suudiin badhaadhin manfuwa biyya jaalalaa biyya kiisingii biyya gammachuu malee biyya raaha kottaa biyyi namaa sun taatu wallaahi maali shamarran teen amma taa biyya eenyu jirtan rabbi sana qajeelchu maaltu jira gurba maal jira yaake amma shamarri biyya kana qaata galte wallahi guutun jira biyya galan heerumanii biyya galanii amma duraan shamar suudii keessa baay'ee jira amma hin jirtu bar muttee qabdaate kiyyaa sulu muttee qabdaa aribo qaaba yaaqoota amma wallah ijoollee badoo tana qorri kabbar amma kun badoo jira ka qorri isaa jeeboo ma ijji isaa kun ashawaa fi qorri du addaan lafa fadhu yaa kee dhalaa miti si ilama maali kun osoo muxxee meeqa lafa jirtu waa'ee muxxee isaa nu dhufe deem dhalaan dira jala jira yaa kee dulloonni guutte yaa kee muxxee qabdanaan jala kun ati dhiisi sirrii yaa kee ani kisee hedduu jira ani dhiira dhalaa miti Dubai maal taate Dubai illee an dhugaa dubbachuuf Dubai keessadhaan dhiirri maanuu lakkoofsatti dhiirri lakkoofsumattuu dhiirri hin jiran dhala dhiirri biyyasan keessa hin jiru dhala abbaa eshma maqaan isaa natti maka dhalaata maan biyya saniituyyuu baay'inaan dhalaan hin jirtu jedhan wanta malee eenyu maqaan dhiira malee dhalaan hin jirtu dhalaan achi ni qaalotti garuu meeqa jira maa kun mas gubbata qabaate an akkana hin beeku gurfaa wajji seennee waallee godhee hin beeku dandee ija keessa laal baruuf jiraftee jirti garaa keessaa qabdee amma of keessaa baasamu hunduu ayetti maali kunniin warra Dubaayii miti maa homa fedhallee ta'u shamarri Suudii osoo ijoollee Oromoo jirtu uummata Arabaatiif baankaa jiran timtuma fedhallee ta'u jiran kana quba qabaadha dhugaa rabbii wallaahi dhugamu amma waan badduu nu qaashanaa jiran waan badduu nuura rashan dhalaa fakkaata bar dhalaa ta'eeti yaake dhalaallee fakkaate garuu maafi mishka guraan ammatti dhalaa miti dhiira fiin jedha haga tokko dhiira silee nu dhufe nan agarree yonna abdisha zaaraa sanyii Oromoo jirtaa mijatti qashtii zaaraa jirtaa sidhiifte ijoolleen gaaf tokko baay'ee si lolle bara galanni kennumaa ta'u malee zaaraa maa ijoollee walloo dhugaanuu mee ijoollee walloo keessaa nanu zaaraa jaalatee nu zaaraa ijoollee walloo zaaraallee ijoollee walloo qeerroo walloo jaalattin si'a zaaraa barreessimee jala kan jirtaa jaalattin waa dubbadha waan jaalattin dhiisi hin jiraa jedhi barreessi dhiira okee dhiira kanas jedhan an dhiira fayyaan qabdanii ani dhiira dhugaa Zara meti mi dedi? Derdi. Inde kaçtı jirta baga jiraate Zarisha sanyi Oromoo bifti kaçtı ayuni ruhi singili jechuun amma nama garii waan biraasa garuu ingiliffallee waan beekuuf singili dingili jirta baga jiraate isaanii si galata nu geessu yaake nu gaaf tokko gubbaa baane zaaraa sanyii Oromoo maal singoote ne uu jennee balaa kana buufne sinja gaaf san messengerri zaaraa messengerri kiyya harree qofa ta'esi harree qofa yoo an ganama lafaa kan messengerri kiyya harree daalatti gurraatti
qoloo diidoo kana maaliif ijoollee jimmaa yeroo raabsan harreen isa raabsan harree godhi harree maal akkasiin jaan beekta kanaafuu galanni kee nagarre mee adii deebisi peeste abdii micaarsidha feesbuukii achi adii deebisi kun immoo feesbuuka nama walii qabna abdii koomedaayidha micaa koomeediidha atillee feesbuuk isaa yuutuubii isaa sabskiraayib godhi innillee kaa godhutti himee jira okkee shamarran Dubaay Zara soorratti wareegamee ijoollee gobaanuu dalalu iftuu gadaa Oromoo laanullee jaanna wallahi Zaraan sabboontuudha sabaaf yaaddii namaaf yaaddii sirritti adaba qabdi akka nama kaan ol baatee nama arrabsitu okay akka nama kaanii wal kaatee waan amaanan jettu wallahi adaba qabdi Zaraan jedhan dhugaanuu ni kabanya beekta maaliif akka shamaraa tokkotti illee ni kabanya akka dhala ilma shamaraa takkaattis ni kabanya dubartiin kabajanii dubartitti illee ni kabanya akka sabboonummaatti illee ni kabanya ama isii waa hedduun si kabanya maali amma illee serious dha nama xuuxu wanta ta'eef ni kabanya okay ammas yaadan nama bormiti malee arraba nama bormiti okay akkasi warri si arabsan illee irra dhaabbadha garatuma okay kana dubbiin jiru aha nama arabsanaa jirulle wallahi lazim dadhabna yaa ki arraba nama nunni nama wayii waa gaafadha jedhe jirtaa mucaa jira abdii isaa abdii jira biibi mee waagaa Sifan Oromoo Mindiso Madaso Midaso an sifan Oromoo waan mooda seetu seeyisi Jamila sanyi Oromoon guuta Facebook keen Oromoo laala jedhami Oromoo kala singaa jirana bakka xabanne jirra haasonne ni gaya akkasi sa'aatii booda gadholu dechana bakka manga salamiyatu obbireeso bayyala kana gowwa kan ايش يعني ايش كان ميا ما فكر اما كنا مدفع سلام جدا فيسبوك سا كان مالجو نمي هيك كان بيتنا كان ان بك مي وان كان هيك سا ان بك كان اما كنو والله بالله فيسبوك اما تدن كان بولي اما بولي تشو نم بكاري بولي كان بكامي بولي كان وي buleechuun amma buleechuun buleedha bakka kalaridha ni beekama mi'a amma kan jechuun eesh faayidaa qabame mi maal fakkaatame kan osoo kan akkasitti osoo kan akkas nama Facebook fidela isaa waan itti yaa'anii itti barreechan hin beekin kunillee amma afaan arabii ka madaaliin harka Facebook bantee akkasitti dhufee waan namaan jedhu Mardia Jamal Ethiopia جرت بدي إثيوبيا ما أنت لا أورميان جت إيش مشكلة أورميان تسرات ولا ما فل مال سبونتو والله بيجي كي والله بيجي ما قافي سنغافر يرو يدو يولي أورميا كيسا شمر أورميا كيسا شمر كافتو سمينا ناديبسا شمران أورميا كيسا شمر كافتون كتا كامي كتا كتا كيسا شمر كافتون كتا كامي أنا قارون بيكا ورياضة قدام بريسا كانت nama dhugaa deebise dhugaa ja'a booda moo nama raabise martu like na fi like akkatti kan tuqaafi nama deebise kutaa oromiyaa keessa shamarri kaafattuun shamaratan barreessi dafaa kan ijoollee durbaa mee warri qorri isinitti jabaatee lakkoofsa keessan ol darba haasayaa fi gaafii alatti kallee wallee boo oo qorris qabatoo deema akka fayta dhaqe barreessa jimma no narganne jimma miti harargeelle miti namu barreessa asin martu kun jimmedha kun wallo jedha kun ani garuu isinitti ma dhugaadha maali ragaa wajji yaani waan yon jira
أما كان بابنا في كليفة حسن كليفة جلا كان باي نما كونكا أما كونكا نجا كونكا كانت باي لكنا باي بلوك سوغر لا بيبي بلوكي تكبر اسمه بريزة جمة ما جمة ترى جمة ما في الرامور تتنيمتي هاي جمة وجوله جمة تيمتي قدبو ما جم الله والله كوني قندوم ما يا كوني قا أما قال قلت جمة ما قف وجرا جمة كوني قندوم ما زبون تورم والله أرسي ده هو والله قادر Rukiya lo bij am ko mar gandum ma mati yara na gandum ma sin gafan ne nam ne kit en gun jimma na kuma kala sin gabo ma fi kalas bye bye shawa inga kala ta jolle kala sin ga di sawak ko amma gandum mat e jalawge singabo agarun le jimma ma singabo chimi jimma jaran jimma dai arsi la bondu wallo jimma no warra jimma rarge arse tan ma tinkal wetan disa marresina wallahi arsi da ambo sana mo kuma amana ma be kuma lima jaraga jimma fi wallaga no